Namoonni wallaana muuf gara hospitaalaa specialized dinaqamtee dhufan obbo Addisuu Ittafaa dabalatee aadde Dabree Safaraa fi Zakiyaa Tahaa kenna tajaajila wallaansa fayyaa waliin walqabatee kanaan dura rakkoon ture amma deeggarsa qaamolee adda addaan fooyyaa jiraachuu ibsu. As nu fidanii siree arganne boqonnaa guddaa arganne eddasii marfeesin arganne qorichasin arganne caalmaatti nyaata yoo arganne bakka adda addana dhumne uffannaasin arganne amma waaqayyoo fagalatu xinnoo sakaleessaarra nuuf. Baay'ee dhibuutti guddaa nu agarsiiseera. Yaalii gaarii argachaa jira garuu har'a sirriitti yaalamaa jira. Kaleessa sammuu ta'e dokteerri na yaaleera. Boota dhabne malee yaaliin hin banne. Asitti kaleessa gilookoosii mana qaxxalan bakkeematti gilookoosii narra ture marfee aynataa marfee gosa dhukkuba barbaachisachuumatti godhanii na laatanii. Har'as kun qoricha liqimsaaman jira boota kanas nu qayyadanii as nu fidan. Akkuma busaa godheeti. Dhiiga na fixee maal baay'ee osuma naa kamitti yemmuu dhiiga na fixee asillee gaarri fi marfee takka godhadhee jira amma achi gaditti illee maangoo takkaa fi dhiiga tokko fudhadhee jira amma yoo fooyyaatiin deemu jira lakke amma immoo deemuun hin danda'a rabbiin sakkaba amma yaalii hirkachaatiin jira lakke. Miseensa boordii hospitaala ispeeshaalaayizdii naqamtee kan ta'an obbo Tamasgeen Gurmeessaa immoo hospitaala keenya irratti komiin adda addaa ka'aa turuun dhugaa ta'uu yaadachiisuun amma garuu xiyyeeffannaa kennameen komiin sun furmaata argataa jira jedhan. Dhiyeessiin qorichaa baay'een jiru iddoon ciisanii yaalaman hin jiru rakkina guddaatu ka'aa ture uumamaa ture rakkoon kun immoo komee kaasaa ture jechuudha. Siree kana fakkaatu agogarri kana fakkaatu qorichamma kana baay'eetu fidanii dhufanii. Isaaniif haa toluutti deeggarsa godhaniiru kun gahaadha jennee yaannu ammas taanaan maanaajimentiin hospitaalaas ta'ee boordiin hospitaalaa carraaqqii gochuutu irra jiraata. Dhaabbata gargaarsa fayyaa irratti hojjettu dhaabbata fayyaa idil-addunyaa daangaa ce'aa meedisiins saans firoontaayers dooktor wiizaawut boorder jedhamutti itti aantuu qindeessitu kan ta'an dooktor Karalaa Guzmaan deeggarsa meeshaalee fayyaa hospitaalichaaf yeroo taasisan yaada kennaniin ammoo. Due to the outbreak of malaria we decided to make an intervention in. Sababa tamsa'ina dhibee busaan hawaasa miidhamaa jiru deeggaruuf uummata godina Wallagga Bahaa fi Wallagga Lixaa deeggaruuf murteessinee jirra. Kanaaf Wallagga Lixaatti hospitaala Najjoo fi hospitaala ispeeshaalaayizdii Naqqamteetti tajaajila fayyaa kennuun yaaddoo dhibee kanaan dhufu hir'isuuf hojjechaa jirra. Ammaaf deeggarsa kanneen akka siree dhukkubsataan irra ciisuu, qorichoota adda addaa, agoobara siree fi kanneen biroo deeggaraa jirra. Dhibeen kun keessumaa baatii fulbaanaa keessaa baay'achuu danda'a waan ta'eef ammumaan dhibee baatii fulbaanaa keessaa ol ka'a jedhamee yaadamuu fi miidhaa du'aa geessisuu danda'u hambisuuf qophii barbaachisaa taasisaa jira. Ispeeshaalistii baqaqsanii wallaanuu fi meedikaal daayirektarii hospitaala ispeeshaalaayizdii Naqqamtee dooktor Hayila Yesuus Tasfaayee akka jedhanitti baatiiwwan sadan darban tatamsa'inni dhibee buusaa baay'ee waan ol ka'eef hanqinni siree dhukkubsataan irra ciisuu fi hanqinni qorichaa mudachuu himuun yeroo ammaa deeggarsa dhaabbata gargaarsaa irraa arganneen rakkoon kun nuuf furamaa jira. Baatiiwwan jahan dhufanittis dhaabbatichi nu waliin hojjechuuf waliigaltee mallatteesseeraa eeran. Kutaanii yaalii atattamaa hospitaala keenyaa gahaa kan hin taane ta'uusaa. Sababa kanaas immoo namoonni lafas ciisanii wanbara xarapheezaarallee dalga ciisanii yaalamaa turanii koomeenis immoo bal'inaan tureera. Hanqinni kun akka dhukkuba biraattillee isaan saaxilee akka rakkatan dunkaana wayii keessattillee akka yaalamaa turan koomeen bal'aan tureera. Waan dhaabbanni kun dhufee hospitaala Naqqamtee wajjiniin hojjete hin furaa dhibbaa dhibbatti hin furaa jedheen abdadha. Sireen kun 60s ta'uu 100s ta'uu. Akkuma patient flow keenya irratti akka dabalaa deemu waadaa walii gallee mallatteessineetu kan itti galle. Maaliifii caalaatti peak season busaa kanaa ganaa amma biraan gaheen jirra. Ji'a onkololeessaafaa keessa kana caalaa waan dhufuuf isaafis akka qophaa'ina ta'utti mari'anneerra. Amma ittiin jalqabuuf nama 30 goone ammaaf waan irra mul'atu nuuf fureera. Itti gaafatamaan waajjira eegumsa fayyaa bulchiinsa magaalaa Naqqamtee obbo Mangistuu Gudduu Gama isaaniitiin dhaabbanni fayyaa idil-addunyaa daangaa ce'aa jedhamu deeggarsa siree dhukkubsataan irra ciisuu agoobara siree fi qorichoota adda addaa hospitaalichaaf kennuu eeruun kunis tajaajila si'ataa amma mul'ateef deeggarsa nuu ta'eera jedhan. Deeggarsa isaan qabatanii dhufan hedduudha jechuudha. Tokko fakkeenyaaf dhukkubsataan lafa ciisuu kan dhabee ture akkuma isin argitan kana siree. Nuuf fidee dhufeera agobarii kan argitanii jirtu kan ittiin saaphana siree kan jechuudha. Kanarratti dabalatee qorichoonni busaan kanaan dura
habile qoricha rafsara ledamne hawasi kenya diida qoricha bitte busa bitajira ichun kanaf abbanni kun gutu ma gututti qoricha kana ukusata kana qoricha busa tolawan tajajilu fi rakko hawasa ballahi kera jenne abdi kamna.